Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu tiisi, isumaan nama tiisa. Namni gargaarsa kee hin qabne maal waasisa? Shayxaanaa fi lubbuutu mucucaachisa. Rabbi sitti hirkachuun guutuu nama ceesisa. Ati nurraa qabii waan nama yaachisa. Nama karaa dheeraa imalu yaadnisa. Hafuura fudhatee irra deema gaaddisa. Nu garsiise firii isaa waan nuti hojjenne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Assalaamu alaykum, akkam jirra jirtu? Dhiiraa dubartoonni kaas jirtan martu, gamtaa kana eebbisuu arma jala jirtu. Eebaga dhuftanii khayriin si yaa dhuftu. Waliin dhufa hulaa khayrii hunda bantu. Isin yaa godhu tawaan sharrii shuftu. Tatti wanni rakkoon ta'e sirraa qoftu. Akka jabeeffattu waan Rabbiin si kenne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Faaruun karabbiiti har'aan nu gahe, har'a gamtaa hedduu as jala wal gahe, gamtaa 51 kawal tahe, isa eebbisuudhaaf guyyaan har'a gahe. Tokkummaa Islaamaa agarsiifna jedhe, waa tole silaa hundinuu kaste. Warra ni barata namni dhagahe, har'aasii wal gahe dhufe hundi nafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Eebba gaggeessanii har'a guyyaa kana, guyyaa eebba isaatii har'a gamtaa kana. Diiniif waa hojjetu ta'an waliif humna. Humna walii taane jaandiin utubna. Durilleetti jirra ammaasitti fufna. Dhiiroowwan imaanaa nu dabran hordofna. Khabiraatiif illee fakkii ta'uu qabna. Rabbitti hirkanna akka goonu waa yaanne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi eebbarra guyyaanii, eebba gadhooftanii hundi nagayaanii, baga gammaddanii xiqqaa fi guddaanii, gammachuu hoggayyoo tan cinne addaanii, bagarra geessanii geessanii guyyaanii, eebba gamtaa kana agartan ijaanii. Alhamdulillaahi galata Rahmaanii, gabbee gamtaanii kunoorra eebbifne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Baga geessan guyyaa gammachuu teessanii, eebbisa gamtaatiif asii wal geessanii, galatoomaa warreen tana qindeessanii. Dalaydaa waan Rabbiin haga dandeessanii, isin irraa jaalatu boo Rabbiin keessanii, warri gamtaa kanaaf asii wal geessanii. Aamiin je'i yaa boongo mee yoo dhageessanii si biraan dabrine aamiin osoo hin jenne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboo tallaafne eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboo tallaafne eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Ee arra gammadaa guyyaa gammachuuti, guyyaa eeyba gamtaa wajji qooddachuuti. Arra gammachuu waattiin goomtu namuuti, sila akkana taate feena hoggayyuuti, sila akkana taate feena hoggayyuuti. Na fakkaatti waan anuuchi jiruuti, akka waan hin dhaqe harkee sitti muti. Dhagehi namooti warri quban qabne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebifne gabbaafne. Eeba gageessanii isin guyyaarraa asii wal geessanii markazootarraa eebbisa gamtaatiif naboo bakka yuurraa dhiiraa dubartoonni kan dubraa dardaraa gammadaa gammachuun irra wal basharaa guyyaa gammachuuti namuu harma jira waliin beeynelleen gaafadhaa wal baraa kunoo tanaafarra asii wali qabamne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Faaruun karabbiitti waliin nu qabe dhufe namochi fiichi waliin lallabe markaza 51 walii qabe har'a eebbisuudhaaf goromsa torrobe bakkayyuu harkisaa laatee wal dhaqqabe Allahu akbar ja'a sagalee ol qabe hin jiru tokkolleen harafee dadhabe bariisaan dhaqqabe bulee osoo hin rafne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboo tallaafne eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboo tallaafne eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Wal eebbisaa kanaan guyyaa wal eebbisu waan dalaytan firii isin haa nyaachisu isin irraa qabu waan isin yaachisu hojiitiin kanarraa waan isin laaffisu isaan namati isaan isin haa teessu haa islaama diiguu bakkayyuu qaaqqisu si haala gubalaan waan inni daaddisu isin haa taasisu jaarmayan diigamne majmu'atul haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Rabbi isin haa godhu warra haqaan dhaabbatu Rabbi jaalatu Rabbi isaan jaalatu eessa jira je'ee namni gaggaafatu gamtaa hundi khayrii irraa waraabbatu warra Rabbi jecha godhu waan hojjetu namni Rabbi jecha deemu waan gufatu bakka itti niyyate deemuuf hin hanqatu Rabbitti hirkatu takkaatillee.